السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkam jirtu ilmaan Oromoo keessanii bashamaa qabduu nagaa qabdu nageenyi badhaadhaa akkam jirtan nagaame yaaduu baga nagaan dhuftanii keessaniyyuu subhaanallah haati obboleessa keenya Hamzaa Booranaa gara fuula Rabbii deemtee jirti. Rabbiin maatii isaaniitii fi obboleessa keenya Hamzaa Booranaa jajjabina haa kennuu fi maruu garuma isaan deemuu hinna Rabbiin isaa haa jajjabeessu. Haati Hamzaa Booranaa haadha Hamzaa Booranaa qofaa miti haadha teenna mara. Rabbiin jajjabina haa kennuu fi subhaanallah balaan makiinaa kun biyya keessattis biyya alattis nama keenya du'a subhaanallah. Heddummaate balaa makiinaa kanatu heddummaate Rabbiin nu haa tiisu obboleeyyan kiyya. Dhugaa baay'ee tokko namatti dhaga'ama. Rabbiin isaan haa jajjabeessu. Sabrii haa kennuuf jennee du'aa hima goona malee wanni biraan nu godhan hin jiru. Rabbiin gaafa ganama dhalatanii akkaataatti du'anis akkaataatti hin dhabsiintiin addunyaa kanarraa deemtu jechuudha nu katabe. Yaani sababaadha balaan makiinaa kun jechuun akkas ta'e maal ta'e hundi isaatu sababaadha jechuudha. Warra gara fuula isaa deemee akka obboleettii teenya hayaatii Rabbiin jaallataanis haa gammachiisu. Warra gara fuula Rabbii deemeef du'aayii godhaa ofiillee du'aayii godhadhaa obboleeyyan tiyya. Dhugaa jechuun balaan makiinaa kunis baay'atee jira. Warra gara fuula isaa deemee Rabbiin itti araaramu. Ka addunyaarra jiru immoo Rabbiin haa tiisu obboleeyyan tiyya akkuma ganama maatii keessan biraa dhugaa dubbachuu fi ganamaan maatii keessan biraa nagaan baatanii isinillee Rabbiin maatii keessatti nagaan isin haa galchu. Maatii keessanillee isin eegsisee isinillee nagaan isin tursiisee nagaan maatii keessatti isin haa galchu. Dhugaa baay'ee ulfaataadha. Biyya alaa keessatti illee ijoollee keenyatu dhumaa biyya keessatti illee nama keenyatu du'aa. Subhaanallah. Rabbiin obboleessa keenya Hamzaa Booranaa jajjabina kennee fi maatii isaanii hundas jajjabina haa kennuu fi Rabbi isaa haa sabbarsiisu. Wanni godhan hin jiru maruu garuma isaan deemuu hinnaa. Baay'ee nama gaddisiisa baay'ee namatti dhaga'ama. Haadha ofii jechuun akka qallaalitti hin ilaalamtu jechuudha obboleeyyan tiyya. Obboleessa keenya Rabbiin jajjabina haa kennuu fi jenneetuma du'aayii goonaaf malee wanni biraa wanni godhan hin jiru wanni namaa fidanis hin jiru. Akkasii obboleeyyan tiyya bakka jirtan hundatti Rabbiin isin haa tiisu Rabbiin isin bira haa jiraatu halkan yoo raftanillee afaan beeytanii waan itti amantanii hundi keessanii du'aayii godhadhaa. Ganama yoo kaatanis du'aayii godhadhaa. Rabbiin nagaan isin baase nagaan isin haa galchu. Imalaa deemanii karatti hafuun baay'ee ulfaataadha. Akkuma argaa turtanii obboleeyyan teenya Yamanii keessatti dhagaa makiinatiin dhumtusanillee argitanii jirtanii dhugaa baay'ee tokko namatti dhaga'ama baay'ee tokko ulfaata yaani. Hunda isaaniitu Rabbiin maatii isaaniitiif jajjabina haa kennu. Akkasii obboleeyyan tiyyaa Rabbiin nu haa laaffisu Rabbiin nu haa tiisu bakka nu jirrutti maatii keenyallee nu tiisee nullee nu tiisee Rabbiin nagaa walitti galchee wal nu haa agarsiisu. Warra biyya ambaa keessatti rakkataa jirtanii wallaahi baay'ee tokko Rabbiin isin bira haa jiraatu. Nagaan maatii keessatti isin haa galchu isiniin jedha obboleeyyan tiyya. Haadha Hamzaa jechuun haadha teenya goota. Haadha goota deetti jechuudha. Kanaafiyyuu isaaniif illee du'aayii godhaa fi maatii isaaniillee Rabbi haa jajjabeessu du'aayii godhaa fi isiniin jedha obboleeyyan tiyyaa wal jajjabeessaa wal bira dhaabbadhaa walirraan fagaatinaa. Gaddi nama tokkoo gadda kennaa gammachuu nama tokkoo gammachuu kennaa.
asumaan obboleettii teenya hayaatillee rabbiin jannatan isii haa gammachiisu fuuli rabbi sitti haa tolu rabbi rahmata isii haa godhu ilmaan isii irraa hafisa rabbiin haa guddisuu fi ilmaan isii san rabbiin haa guddisuu fi haadha isiitiif illee hordoftoota isiitiif illee maatii isii hundaafuu rabbiin sabrii haa kennu asumaan isillee hin dagatinaa du'aayii kadhaa fi nu maruu karama san deemuu hinna yaa obboleeyyan tiyya nu hunduu karuma san deemuu hinna sila ta'eef wal jajjabeessinee warra gannu biraa odoo waliin kolfinee taphannu isilleen akkuma keenyatti odumaa miidiyaa kanarraa kolfinee taphattu osoo haasoftu osoo maal jettu deemte nulleen gara san deemuu akka hin daganne. Yoo haasofnu afaan keenya waan keerii qabaa haa haasa'u nama tuquu gandummaantu wal tuquu wal tuffachuu injiraamire obboleeyyan tiyya wallaahi irraa ufaa eenyu hagatti addunyaa kana irra jiru san jechuudha waan keerii qabdu rabbiin nu haa qunnamu nullee naga dandeenye waan keerii qabdi jennee yaadnu haa dalaynu isiniin jedha hunda keessaniyyuu rabbiin bakka jirtanitti isin haa tiisu. Rahmanni isaa isin bira haa jiraatu jabaadhaa isiniin jedha. Viidiyoon tun yoo isinitti tolte laayik sheer godhaa sabiskiraayib godhaa maatii nuuf ta'aa nu jajjabeessaa nu bira dhaabbadhaa isiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.